jirtu wanna yaaddu illee jirtu maali booni jiraadhu fataa jedhe jiraadhu akka gartee nama takkaa waan argintitti kanaan dubbii agartee arfanna gara jiraatu malee silaa yaade duuba galatooma. Galatoomii abdii galatoomii. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikum salaam warahmatullahi. Nagaan tiqeerro. Dubbadhu. Nagaa. Amma firoon nageetti irrafte moo nageetti? Nageetti muti ni qabadde nageetti. Ani waan jedhuun beektaa uma tokko sitti dhagaamini amshiir. Akkaantii guban malee isin gubni beektanii garuu eeggannoo guddaa godhachuu qabdi. Maaliif beektaa nam diinni namaaf hin rafuu jaalala namaa akka kenneef kanaallee hin hinaafanii beektaa. Kanaafuu immoo isin immoo of eeguu qabdi. Rabbi kanama eegullee garuu namaaf hin rafu namni namatti yaadu jechuudha. Of eeguu isirra barbaachisaa. Ani ka'amuuf kanuma biraa amshiir duuba jirra. Dankeschön, meine Schwester. Ja, bitteschön. Akkasanii jara keenya warra sila jirtan kun guutuunu viidiyoo isii diiwitu godhaa. Ammallee kunoo kanallee guddisaa fi haga sun deebi'utti sanammoo obsaan eeggadhaa. Haga deebi'utti saniif du'aa godhaa fi jennaa. Mana aku dubbian daga ibeta. Akka godhaniif iyyuu isin taphatte bar yaada jala qopheessan ana akan yaada kiyyaatti si galee. Isaan mucattii sanii keessaa baasanii geessanii gubanii galgala gubate weessanii gubanne si galee. Mallaqa keessaa baasanii geessanii guban. Uma isaaniiti bar guruppii isaanii sun hin beekamu. Garuu immoo amma isii kana maal gochuu dhabe ta'uu isin taphattellee akka yaada kiyyaatti ani rabbi beekaa ta'aniif si galee. Qophaa'aa jiran jala qophaa'aa jiran. Ani akka yaada kiyyaa ogaa rabbi jechuun ila asitti akkasii fakkaata. Nasraalleen waan kanarraa quban qabdu yooma dhugaallee ta'e beeke akkanuma ishiin mucii yooma qarqaaruudhaaf miira keessa galtee namni martuu hin argaa. Akkuma nama tokkotti namni bira haa dhaabbatuuf waa sangoote waa'ee mageemii kanayyuu quban qabdu Nasraan. Yoo dhugumatti illee jarallee taate. Ummu firoon ammoo san isin jenne qeerroo sanii miti bar. Warruma santu gube bar warruma wajjin taphatee taphachiisantu iyyuu si haa galu warrumaan achi taa'u sun jechuudha malee warra Nasraa fi ummu firoo biraati miti. Achi beeke dubbisu walumatti jira la. Akka nama dhagahaa jirutti keessaanii dubbisu walumatti jira. Jarri warri sun ammoo geemii qabaachuun ummu firoon ammoo sun geemii qabaachuun quballee qabdinatti hin fakkaatu. Anillee ummu firoo ammayyuu hin gaafanne. Waama san irraayyuu quban qabdu isii muciyyoon tuni. Dhimmu malee qubuman qabdu waanuma sani. Yaada ishiin akka nama tokkotti affeeramtee jennaan dhuftee sanammootu isaan dhugumatti ammootu keessaallee baafatanii waan akkasii yoo godhan rabbiif iftuudha rabbiin arga. Malee waan akkasii sana yoo dhugumatti illee jira ta'e nama ammoo kana godheef dhuguma ji'a kana keessa waan akkanaa godhuun isaaniillee kasanillee nuti ittiin gammannu beeka kasanillee waan akkasii yoo dhuguma godhan yoo kaki jibanillee isaanuma qaba. Yoo ammoo akkas dhuguma godhanillee isaanuma galti sunis. Kanaaf isaan qeerroon siingalee haasawni kee siigalee isaan siigalee ani akka rabbi naaf araaramu yaanni isaanii barbeeta yoo mucattiin tun taphattillee galgalfa waysan irratti guufu yaadanii akka yaada kiyyaatan. Okay guyyaa san jechuudha taphni sun isiin tapha isii kana yoo taphatte akka yaada kiyyaate rabbi beekaa ta'aniif siigalee isaan amma akkana godhanii sababa san godhan beektaa guyyaa haati firoo taphatte irratti gubu'aaf qophaa'anii ta'an. Kennoo maal seete namni kenna asitti guruppii goonee maal jedhamu tokkollee waliigalteen qaban namni kenna dhugaa rabbi arsiin. Dhugaan hima baati. Sanillee yoo godhan dhugaan hima baati beeki. Maaliif ufumaa namni wal hima beeki ufumaa wal himani. Jara sun hin himan qabri gadhiisime. Inni himte ammayyuu qaati oduun tun erga ciccituu jalqabamte bubbulteerti. Kaleessa irraa jalqabdee ciccitamaa jirti wanni akkanaa kun yoomirraa wanni akkanaa akka jalqabame eessatti akka jalqaban dubbachuu jiran. Ifa bilisa godhanii ammootu dhugumatti hin baasan. Garuu ammootu wanni nu beeknu homaa inni tiiktookii haadha firoo harka namaatti gube. Harka namaa keessaallee harka Oromooti. Yeroo baay'eeyyuu haasaalee barbaachisu. Samoonni dura tokko jechuudha argitee turteen achi jala turtee gastiisan.
Nasraan akkuma nama tokkootti gadi baatee dhugaa dubbachuudhaaf mufiroon feetu haa rakkattuu haa beeloftuu haa dheebottuu guyyaa takka uummata Oromootitti gadi baatee mucattiin tun ijijjiraa kana fuuldura dhaabattee yaa saba kiyya qaalii na jaalatanii na kabajanii rakkoo akkana qaba jettee dubbattee hin beektu. Siigalee akkuma nama kamiyyuu ofuma isaaniiti sabni kun yeroo isaan akkasitti gammachuu isaanii irra ibsataa turan sanii tarii ilma namaa waan ta'eef daa'ima guddiftii biyya baqaa keessa jirti jaarsasii wajjin hin jirtu. Mucattiin tuni wayii rakkatti maaltu itti dhaga'ama hamilee isii eeguu qabna mooraalii isii eeguu qabna ka jedhu yaada wayii kaaftee Nasraan hin beektaa. Angaafatanii haasawaa isiin haasofte kuni dhimma reediin wal ilaallatu miti. Tasumayyuu ta'e tasumallee ta'e jechuudha. Maaliif jennaan mufiroon isaan ala jirti warra ta'an jiru ilmoo ofii yoo barbaade jalatti haa guddifatu malee akkuma gara laafoon jedhee ilmi namaa kun nyaata dhugiitii qofa namarraa hin barbaadu erga jireenya walitti ijaare namni waa hedduu walirraa barbaada wanti isaa walirraa barbaadan sun immoo hin beeka gadi bahee Nasraarratti doorsisaa tureeni viidiyoo san waraabee qabaanan sidaa dhimmi kun dhimma isaa ilaallatu miti maaliif abbaan barbaade gadi bahee Oromoon kutaa 11 hidhate kana bira hin dhaabannaa hin gargaara yoo jedhani wanti reedii miira keessa galchuun jiru waan isiin na biraa qabdu gadi baasaa icciitii isii gadi baasa jedhaa ture kana jechuun maali inaafadha malee maaliif waa'ee isii dubbatanii maaliif isii gargaaruudhaaf Oromoon marii godha yoo jedhe malee reedii namii dhageettee gadi baatee nutti himan. Himattee dhageetanii jirtanii isin. Hin dubbanne mucattiin tuni Oromoon kun gabbahee mucattii tanaaf yaadee reeditu miidhe namni jedhee hin jiru hin gargaara biyya baqaa keessa jirti jedhee dubbate malee reeditu miidhe hin gargaara namni jedhee hin jiru gaafa san maaltu miira keessa sagalchee Nasraa dhaadatee doorsisuu gahe icciitiisii gadi baati hin salphatti narraa qabaa narraa dhoorgaa jedhe barreediin. Ragaa wajjin viidiyoo inni gaafsan akkasitti dallanii haasaa ture isiinuu bulookii jala jirti amma tana yoo barbaadan dura bulookii godhee ture bulookii jalaa baasee amma fida mee gaafa daamuu firoo sanuu yaama akkana godha jechaa ture inni afaan isaatiin jechuudha sigalee kuni harakaan isaaniitii fi agartee akkamitti sabni kun isii jaalataa akkamitti uummanni kun isii wajji dhaabataa jechuun gaafa sanirraa milikkita wayii waan argisiisan na fakkaatan yoo dogongoruu baadhe maaliif jennaan mufiroon reedii namiidhe Oromoo na gargaaraan jenne abbaan fedhee nama jaalateetiin jaalala namaaf qabu yoo nama ibse yoo sappoortii nama godhe atama gizee baay'ee sappoortii goota micatii sana si arganan gizee hedduu yeroo si laabii dhuftu fakkeenyaaf qeerroon micatii sanatti waa yaada jechuu hin danda'amu. Wayin immoo qeerroo mufiroonni qeerroo keessan deemtee barreessitee fi yookaan hariiroo wayii keessa qabanii kanaaf qeerroo yeroo hedduu dhaqee booshisii godhu jechuun hin danda'amu waan hin beekne tokko haasa'uun gaarii miti si galee sababni Nasraan ittiin doorsifamaa turteef illee sababuma kana jechuudha gaafuma san irratti xiyyeeffatan jarri kun jechuun si galee ramti. Kun wanta baay'ee nama wal shakkisiisuu wanta baay'ee waan qirra nama goosisuu miti. Ka isii nyaatellee kama isii wajjin nyaate hanga fedhe haala gaan duubayyuu osoo jiraate namni fuuldura kitaaba tokko dubbisuudhaaf boqonnaa nama gaafata. Namni boqonnaa akka wanti mufiroo ta'e namuma isii wajjin nyaate namuma isii wajjin dhuge. Ammoo isiin kana booda dubartii laaftuu ta'uu hin qabdu. Dubartii agartee yeroo hunda baqa bar wanti tokko obsitee obsi yoo daangaa darbe gowwaa nama fakkeessaati galee. Waanuma hunda baqa akkuma eela dhuudoo inuma gadi dhuudi inuma gadi hagis kamachee. Nuti isiif miira keessa gala uummata Oromoo kutaa 11 mufiroo caalaa miira keessa galee waa isii kanaaf quuqama waa isii kanaaf dubbata baqa. Iskamacha isiin eela dhuudoo namaa taati. Waan tokko dubbattee ofirraa baasuu hin dandeessu. Waan tokko dubbattee yaada namaa ibsuu hin dandeessu. Sodaa fakkaata bara obsi daangaa darbe immoo waa balleessa. Wallaahi yani maal akka jedhu garuu beeku. Amma kanallee ibsuun hanga kanallee isiillee ofitti callisuun isii kuni. I don't know. Maal akka jedhu beeku garuu beekta qeerroo dubbii kana gizee isaaniitillee hordofaa turteenii eentu akka waan kana haasaa ture maal akka dubbatamaa ture. Bichaan beeku. Yaa dhugaan haga feete dhugaan qallatti malee inuma baati inni bahuun isiin oolu beeki namni harka isaatiin waan kana godhe inuma baati maaliif akka godhanillee yoo dhugumatti ammoo ishiin takka muyyoontu waa'ee Oromollee hin dubbattu waa'ee sabaas hin dubbattu waa'ee nama dhuunfaas hin dubbattu geemis hin taphattu.
sababni ammootu isaan irratti gubanii fi jarri kun yoo dhugumayyuu jedhamaa jiran kana tahee maaliif akka ta'e uummanni Oromoo illee gaafachuu ni qaba. Garuu ammootu irra guddaa wanni jiru amma maali tiiktookii ishii kama jiru kana fooloo godhuuniif barbaachisaadha. Haasawuun qofti gahaa miti. Iyyaa ooluullee faayidaa hin qabu. Warri kuwwan illee gara guruppiitti dabalama. Guruppii dhaqaatii lakkoofsa keessan ergadha. Akkas isiniin jenna galatooma hundi keessanuu. Jajjabeessaa immoo duwitii godhaa fi viidiyoo ishii tapha haa taphattu Oromoo biraan gahaa fi taphni taphachuu nama takka rakkoo takka hin qabu. Tapha ammootu kadhaadhaa fi miti abbaa qabeenyaatti nama Awurooppaa jiru taphata. Tapha jechuun geemidhaa namni ammootu waan ishii gammachiisuu barbaadeen haa gammachiisuun takka rakkoo takka hin qabu kun. Akkuma namni tokko ka'ee taphachuu danda'u sana ishiillee taphachuu dandeetti sadaqaa miti. Kennaa namni waan barbaade fedha isaatiin haadha firootii kennuun mirga isaati. Akkuma namoonni kuuwwan warri fayyaa qaban warri akka barbaadanitti iyyaniyyuu taa'anii teessoo bitatanii taphachaa jiran. Ishiin ammoo daa'ima guddisaa yoo taphatte waan takka rakkoo hin qabu kun sadaqaa miti illee kadhaallee miti. Akkasiin jedhaa namni yaada dabalta yoo jiraatte. Maayini shoesta. Waan jedhu keessa nama barreessuuf. Nama barreessuuf. Yaa. Nama keessan warra akkaatti waan nuti tiiktookii osoo barreessanii hin deebi'aa fi No, hin deebi'aa. Baay'ee jira. Awwarratti amma wanni jedhee jira guyyaa lakkaatabee taaga guyyaa afuriiti. Nama lama sadii yoo ta'e qeerroo nama lama sadii yoo itti barreessan hin deebisanii. Dalga deebisanii suuraa kan guddisi meeshaalee sirraa bareedee jira bannaa samooni kan. Wallahi jedhe. Wallahi. That's what I will leave do. No, gemma suuraa kana durumaayyuu bexaam inti beqaan taraami gargarri kana sadii mesee. Wallahi girgirriin arrabni bar nama bareecha amma haadha firoo jalaa gubanii miti torbii dhufu keessa laala diimmattee burtukaana fakkaattee dhufti. Wallahi qalbii malee yoon kaate qeerroo suuraa kana wallahi dhuguma siirees qoosaa fi miti warra balkaa. Wallahi erguma girgirrii kana wallahi idduma dhiyeenya kana. Mashallah akka ajaa'iba sir. Wallahi Mujirratti kabajjaam. Abshir uummata akka rakkoon qabu. Guddi miti qeerroo warra balkaa. Akkaawwantii duratti dhufe saniin suuraa iskirinshotii si godheedhe iskirinshotii naan godhu silkiin sun immoo beekta. Bilbila durummaa deebiftee arrabsuufi arrabaaf hin tolaa barkuun garuu. Suuraa kana bareedu kana maal gad deebisee arrasa dhugaa jechuun hin jiraame gosa lanyaan bakka natti tolu. Maashaallah suuraa jennee jira. Erroo. That's what I will problem gross. Fine gross that. Aniyo siddeebisee wallahi lazim cubbuu kana sodaate aniyo siddeebisee kakkaa siddeebisee yuusee arraseen beeku aslan samoonni bilookii nagoota san baay'ee miira keessa nagalchitee turte adda keessiif jedhee duddina citaa ture garuu amma waa hundumaa. Ramadaan sababifachuun baatee jirtaa guyyaa irraa kana amma booda waamaan balleessini. Inshallah namoota miskiina bira dhaabbadhu dhugarratti akkuma duraanii san dhugarratti hundaa'ii miskiinaaf sagaleetta. Nama sodaadhuun beekta yeroo kamuyyuu ani fakkeenyallee namarraan fudhadhu koppii namallee godheen deemu waan sammuu kiyyatti fakkaate waan hin dalagedhe san koppii namallee godheen hin beekta durallee jechuun osoo waliin beekin kanan siif qabsaa ture. Gin ammoo har'a jechuun osoo yeroo isaa ol nagaltanii wallaahi dhugumaa ol seenee waa dubbachuu jedha. Garuu caraan arganne. Rabbinoodhaaf isa agar Ramadaan dhufattamu gargarii nuti fidina. Garuu maashaallah wallaahi baay'ee takka sirraa bareedee bara. Ani amma suuraa duraanii fidee amma osoo ol baase suuraa sadiif kana ol bira osoo ilaalanii qeerroon akkanama zayitii qabe. Mucaa maal taate Ramadaan Mubaarak naanii dubbadhu. هاي ورقستي كيس جرتني فوري ذلك أنا جرتني الله السلام عليكم ورحمة الله وبركاته سنين جتا واي ومفرو رد بتاجرتنا تفكاتي صح؟ Akkana dubbanna silaa dubbii bakkaan ga'uu dadhabne malee jedhime haa. إن شاء الله ربي وربك كان للي جو ربي نعتاسسو Aamin.
Ankaawwantiin oomishiroo yoo gubatelle jechuudha akka kaleessallee guddiseef Oromoodha waan ta'eef jecha abshirii sin jechuu barbaada obboleettii qaaliif gaarii namaa ankaawwantii si jalaa guban malee ati hin gubanne hin jirta keessumattuu namni nama miidhu ofuma miidha malee nama sanirraa waan miidhu inumaayyuu hin jiru wanti si miidhu takkaayyuu hin jiru namni sharrii namaaf yaadu yeroo kamiyyuu ofuma miidhama nama biraatis ta'ee nama rabbiin biraallee ta'ee namni nama miidhuuf deemu dhugaa rabbii dubban ofuma miidhama kaleessallee ka bakka saniin si ga'e Oromoodha hardhallee Oromoon si jira sabni bal'aanii amala qabeetti tiyyaa haadha intalaa abshirii sin jechuu barbaadaan qaalii tiyyaa sittiin dhagaamini Oromoon hardhallee borullee si wajjin jira rabbiin umrii si adeeressu rabbiin fayyaa si haa kennu irra caalaa beektan addunyaa kanarratti wanti barbaachisu irra caalatti jechuudha amala gaarii fi fayyaa yoo qabaatte bakka kamiyyuu ga'uu dandeetta wanti hunduyyuu yeroo eeggata malee bakka yaaddi kamiyyuu ni geettaa jiraachuun qormaata